Dubbii kaleessanillee suuta jenneetuma akkuma goone gooneeti ofirraa hiikne, isuma dubbuma santu isa dadhabsee isa ciibsa. Sa'aatiinis deeme, maali tuni? Yaa Rabbii. Maali kun? Ijoon. Oh. Yoo. Dhuftanii abbaatiin. Nagaa jirtanii? Nagaa. Naguma akkam Fayyuma. taa of kan gooftaan Akkami? naguma wayyuma. Nagaa taa'e. Naguma. Maa turtan jedha baju faayyu. Sinumaa. Karaan karaa seetee farda na yalaa gurguranii lafoon dhufe kuno. Tabbi keessan kun na ejjetee. Akkami? Nagaa. Naguma. Dubbiin kaleessan akkami? Akkuma goone gooneetuma fixanne. Akkasi gooftaa koo, fixanne isa of kalle Rabbiin kanarraa mooyinii. kan ammoo waan inni Rabbiin wajjin haa ta'u. An har'aa kana. Dhugaa jette. An Immoo kaleessaa Waaqa- akkasitti kiikne. An har'aa kana immoo Rabbiin faana haa ta'u. In ta'a Waaqayyo wajjin. Nagaa jirtanii? Naguma Gurbayyoo, akkam? Nagaa. Nagaadha? Nagaa. Nagaa jirtu? Fayyuma. Duuba. Naguma? Naguma. Jirtu? Akkam? Nagaadha? Natu miila sirra dheerate, Gurbayyoo. Ee, maali amma Reefumaan as ga'e anis. horii tokko gadi yaasutti jedheetanii inni isaanuma dhufaa jirti natti fakkaate duubarra. Inni Haa faana ta'u, haa dhufte. ta'u. Anis ofitti yaase horii bira yaase. Horsee, nagaa. Naguma. Fayyuma. Akkam? Nagaa. Naguma micayyoo. Taa'e. Kootu kun as mana cinaa buuf jedhi. Naguma. Taa'e. Nagumaati isin akkam ijoollee too? Alaamanni nagaa. Hunduu. Haa ta'u. Egaa laal ijoollee. Gara dubbii keenyatti galuun dura gaggabaabsitaniituma dubbiin baay'attee harreetti fe'anii jedha mammaaksi. Miti ree? Keenyallee baay'eedha garuu Lakki. haa ta'u. Isaa. Dhageettani haa ta'u. Lee lakki. Nan Isaa. gabaabsa. Isaa amma nuyi bakkee kanatti jaalattanii nu filattan. Kanaafuu wanta isiniin jennu dhaga'aatii, walii dhaga'aatii, dabareedhaan walitti dubbattu. Amma anas nageeyyuu qabeenyuma keenya adda fudhannee odoo gargar baaneen jedha. Inni galgala ganama mana araqee qubata alatti minaan badee bakka homaan dandeenye Sobdi. dhufuulleedha. Sobdi. Dabaree Lakki, dabaree keetii. Mucaa. Ati hin jirtu. Amma as hin jirtu. Dhufuuleedha. Homaan dandeenye rakkadhe mana keessa akkanatti jiru hunda immoo itti fufuu hin danda'u. Kanatti isa wajjiniin gargar moduu baane jedhee tanan yaa isin murtee tokko mee dura jaarsumaas biyyaatti yaa mari'atan jedhee tan isiniin mari'achuu barbaade abbaa. Daa'ima qabdaniiti? Daa'ima lama qabna ee. Daa'ima lama qabdani. Ee. Haa ta'u gaa, mee ati immoo nu obsi. Nu obsi. Akkasii jechuu osoo hin ta'in nu obsiiti mee isa gaafanna immoo rakkinni bakka jiru yeroo san laala. Dhugaa jette. Akkanuma gaa. Mee ati maal jetta? Ani kanan jedhu ani durumarraa hin ka'a. Ani gaafa manatti galu kaa hin beektu, katamaa baanee galla hundi keenyaa, katamaa beektu. Magaalaa keessa ijoolleen mataa magarsanii deemanii noo jiru, xiqqoos ka suubbos taanu homaan jennu mataa magarse rakkoo qabu. Mataa Akkuma magarsite. dur sanitti magarsiteerta. Mataa magarsite naan jetti. Ani mataa kana magarse waan hin jaaladhee fi waan nana irratti argeefan magarseen mirga hin qabu. Amma manatti hin galuu, kanan godhuu, minaan hin haamuu, maal hin godhuu, kanaa badee jetteeti akkanatti halkanii guyyaa qoree natti naqxe. Anan jedhu minaan Ati maal jetta remee? Anan jedhu, ani akkanan jedha. Minaan hin haamu, manatti yoo gale beeqala shirootti fixxe, qamadii qinceetti fixxe, beeqala ororaatti fixxe. Kanaaf immoo fuuta akka jirutti gootaraa keessaa gurte gabaadhaan lixxe. Kanaaf maafan haamee galchaa, kanuman galchu kana maafan galchaa? Achumatti haamuudha. Achuma yoo taa'e maasumarra yaa taa'u jedhee tana ani kana anan qabu kanuma fixadhe, kana akka gootan nu godha isin. Inni fixateeti. Akka gootan nu godha. Immoo micoo teenyatti deebineeti. Maal amma dubbiin kun, dubbiin kana laal beektanii, laal isin lamaan hin jirtani, amma laal, rakkinni bakkuma hunda jira. Innis ijoollee kana wajjin micayyoon kun qeessan keessatti rakkoodha. Ba'aan hundumtuu ishiirra jira. Ba'aan hundumtuu ishiirra jiru kun immoo isarras jira. Inni isa san dagatee jira jedhee yaada. Waan kanaafuu mee ishiin hin barbaadu jechaa jirti. Mee immoo itti deebiteetuma yaada mallee waan jijjiirtu ta'e intalo. Ishii gaafanna. Yaa hojjechuma inni jedhe kanarratti daa'imti nyaattu malee hin bultu kaa, qincee hojjettii hatara beeqalantiniitti fixeen jedhu kana yaa ijoollumatii haalaachufanii minaanan gurgurus ijoolleen tuni barachuu qabanii. Uffanni hin barbaachisaa, dabtarri hin barbaachisaa. Dhuguma. Nuuroon akkuma beektan gisee kana Hin ulfaata beekna, dhagaa. hin beekna. Maal gochuun danda'aati kiyyaa wannuma gootan isin nu Egaa bee godhaa. akkana jedha. Yaanni micayyootis yoo laallu quubsa. Yaanni micootis quubsadha. Yaanni mucaatis gahaadha. Qofaa kana na qabe Haa ta'u godhi gaa. Dhiifama. Koronaa ta'ina abbaa. Lakki. Lakki akkasii lakki. Maal jedhe seete? Kittibaata kana fudhattanii dhumaa softanuu. Fudhanne fudhanneera. Fudhatan. Yaa biyya waaqee gadaa osoo yoo beekan ittiin wallaalan namaa dhaga'e maaltu nama jalaa badaa jedha duriin. Dhuguma. Akaakayyuun kiyya gaafa mammaaku gurbaa. Dhuguma. Micooni micoon tiyya har'a ani akaakayyuun ta'aaf atis akaakayyuu taataaf ijoollee tana hundaafuu yaa ijoollee to'i yoo tokko wallaale tokko hin beeka yoo tokko beeke tokko hin wallaale yaa saree tiyya atis waan inni jedhee dhagaye ijoollee lama qabaachuun har'a waan Nan deebi'a mee gisee tokko. Fincaantu na qabe. Dhaqi, dhaqi. Akkuma nama akkuma keenya jechuun hin danda'amu. Har'a ijoollee nama lama qaban. Ijoollee too. Nasgeera taa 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 taa. Ijoollee too gufuun isin hin dhayini. Midhaan keessanis yoo gurgurtan wal mari'adhaa. Midhaan hin gurguramu. Midhaan hin gurguramu. Midhaanis hin gurgurinaa. Haala malee hin gurguramu. Atis immoo egaa waa rifeensa magarsee akka duriyyoomuu fedhaa hin dhugaa galgala galaa jettee sii komatte obboleettiin ta'e haati manaa ta'e jechuudha. Keessattuyyuu Dhugaa. ijoolleen mana barumsaa yoo oolanii dhufanii yoo dhugee galee machaa yoo hoggaa galee ijoolleen qo'achuu hin danda'anii isaanillee jeeqaa jira. Ijoolleen kun ijoollee kana jechuun bee siifis ilmoo teeti ishiidhaafis ilmoodha. Dhugaa. Qixxeetti ilaaluu qabda. Foon keessa. Amma nam tokko tokko ollaa fudhattanii addaan illee baana jettanii ati ta fudhattee deemtu sun jaalala ishii hin barbaada. Ani ishii fudhattee deemtu sun jaalala kee hin barbaada. Addaan illee bahuu hin dandeecha. Argitanii daa'imti walitti nama hiiti. Mitiire kanaafuu atis sirreefftee midhaan alatti hafuu qabu jettu sanis dhiistee akkuma durii sanitti waliin jiraattanii jaalalaan dubbii Simmarartuu keessan qacaleen tuni gurbaa simmarartuu. Dubbii keessan numatu beeka. Akkana hin ta'inaa ijoollee tuni. Dubbii Isin amma keessan waliin quufne. dhiisi. Isin wal Dubbii dhungattanii keessan waliin numatu quufne. beeka waan ta'eef Waa jettan. Namni biraatis akkasiin jalaan Akka dhageenye. dhageenye. Amma Abbee akka dhageenye. Jettanii ree? Dhugaadhaaf. Dhugaaf jedhaati. Jaalala ijoollee teechaniitiif jedhaati. Ijoolleen akka isin dhageenye waggaa isin waliin jettan. Kanaaf Isin irraa baratan ijoollee. Mee atis ka'e. Kanaan booda dubbiin sirraa isin barbaadu sirraa isin barbaadu. Ishiin haa kaatu jiru. Lakki ishiin dubartiidha. Ati ka'iitii dhiifama gaafa. Maal umuriidhaan hundatu caala. Lakki Lakki, akkasii isaa miti. Akkasii miti. Haadha siiqqee dura lagan ce'ani. Ishiin haadha siiqqeeti. Ati mee ka'iitii dhiifama Dhiifama jedhiini. Haadha ilmoo teetiiti haadha manaa teeti. Jettanii ree. Gurbaa haadha ilmaan lama sii jilbiiffatte. Kun Kottu asumatti kottu asumatti akkanas. Gadi bu'i gadi bu'i gadi jedhi. Intalo. Dhiifama naa Goshi godhi. ijoollee waan tokko isin haa godhu. Tokko isin haa godhu. Rabbi tokko. Sammuun barratti tokko isin haa godhu. Goshi akkas. Duruu wal jaalattan sin. Ulfaata. Haa ta'u haa ta'u. Asumaanuu dharraa wal baaneema. Maal goota? Egaa gaabeen akka mana bashannanaa jenna booda isiniin jenna. Taa'anii. Eebbarra gattaa. Eebbarra taa'anii. Taa'anii. Amma egaa kana har'aan booda isin wal loltanii araaramtanii ture nama wal lole immoo Araarsuu qaba. araarsuu qaba. Maaliif seetanii? Nama beekutu waa annoo jedhame ture. Osoo wal loluu baattee nama araarsuu hin dandeessu. Araaramteen beektu waan ta'eef. Dhugaa jette. Kanaafuu amma nama araarsuu qabdanii ishees taatee atis taatee kanaafuu bakka keenya bu'uu qabdanii dhaloonni ammaa kun bakka keenya kana nama nuu bakka nuu bu'uu dhabaati jira yeroo kanatti. Dhugaa jette. Kanaafuu bakka keenya kana buutee atillee han nama araarsitu ta'i. Jabaattanii diina keessan injifattanii wal ta'uu qabdan. Isin wal hin lolina. Waaqayyoon tokko isin haa godhu jedhee tanan kanumaan isin eebbifna. Eekaa kaamee egaa ta'u. Galatooma Eeshi gaa kottaa kaa. Hin dhufna beena. Kottaa Hin dhufna. kottaa eeshi kottaa. Manumatti nu eegaa. Buna danfisaa nu eegaa. Egaa laali. Ishoo. Ishoo. Kottu. Kottu. Nama araaraati. Nu duruu nama. Nu duruu nama kallacha. Rabbumtuu rabbumatu nu faana ta'e malee Nu faana hin ulfa. ijoolleen dubbii cimaadha. Dubbiin illee hin ulfaatti. Egaa mana geenye fiiti waanuma waan jirullee annoo jennee raawwannee Tole. adda baana. Tole. Beena. Hin muddamiin immoo achi geechee. Tole suutu. Suuta saree eeggadhu. Irnaan godhu.